Exercise 2.1. Use the laws of exponents to simplify each the following exponential expression. Zero to exponent fa yada miti simplify kuri ra kana fa nikon ba esal para on dev zero ta sangkabanan zero sanin wal fakata la kosan gar ba esal ba ato garu zero sangkabanan ba esal para chud jalka barati yo kani lalute a rati t square times t jira t square times t kana fa tin kun wan ufra kabu t resu wan da chud kana fa hunde esal wal fakata da to ku kisa fudane mal gona kan gubba lawan walit edana Malta, a 2 plus 1 in a 3 ta chu da kanafu t cube ta in yel gaba t cube ta a b na mo in kunis tin yeron barre fenet mal fura qabdi wani fura qabdi in jir isa kana iran fatun qabdani kanafu hanga barbaji sa baatu unde isa martinu wal fakata kanafu tin fura na yel gaba ratti 3 time 3 plus 1 plus 5 malta 9 ta chu t resu 9 ta b na mo hunden wal fakkata ta ennan kan gubba hunda yu mal guna wal mate da wadachu da kanafu in hun tiresu 9 da isa kanammo mal ta in kun arri wani furagaba kunis wani furagaba kanafu arri me gajira afur afur ke sama furanna takku furanna chudanu ar resu amori ta ida isa gubba mo 1 plus 4 5 5 plus 5 10 10 plus 1 11 kanafu ar resu 11 ta chu ini tan din amo in kun isa kana so lumat ida uda resu mal ufra qaba 3 nin jira 3 plus 3 plus 1 1 ida wan tef in ku wan ufra qaba plus minus 5 isa kana yo lit idane mal ta resu 3 plus 1 make that 4 inni kun plus kana minus 0 by sunt mo malta minus ta chu kana 4 minus 5 in malta minus 1 kana fu inni kun hala kana di sun kam ni jiru kam ni wan tef 1 over a resu an jitun eta chu 1 over eta inni tanu din 1 over eta I amo serkan faydamna yoo hundee wal fakkaata ta'e inni kun hiruudha waan ta'eef maal goona hir'isutti jiraachuudha kanaafu 7 inni fudhanne jalqaba irratti 7 dha 6 minus 4 in 2 ta'a jechuudha inni kun meeqa ta'a hir'isa kana yoo kan salphisu ta'e 49 ta'a 49 jennee kaa'uu dandeenya effiin inni kun maayinasii dhaaf ni dhaabata amma isa kan seera kana addaan baasuu qabdan seeraaf maaliifi inni kun iskweeriin tun maali dha ivan jedha ivan nambarii dha kanaafu maayinas 3 waayee dhaaf dhaabatte lamaaniifu ni baayisee jechuudha kanaafu inni kun kan negatiivii ture kun gara poozitiiviitti jijjiirama kan jalaa ammoo 5 kan yeroo ilaallu inni kun oodii dha garuu ammoo maayinas imaan ta'aa jechuudha oodii yoo ta'e maayinas ta'aa isiin jedha jira kanaafu 3 iskweeriin maal ta'a 9 9 waayi iskweer waayi illee ni baayisa waan ta'eef oover minus 3 ammo yeroo si'a shan baayisnu meeqa ta'a 243 garuu maayinasii ta'uu qaba maayinasii 243 waayi reestuu 5 ta'a jechuudha waayi reestuu 5 haala saniin barreessuu qabna maal ta'a 9 waayi iskweer oover maayinas 243 waayi reestuu 5 ta'a jechuudha jiin maal ta'a 2x resu 7 over 2x resu 8 kanaafu inni kunis 2x in beezii ta'a jechuudha beeziin isaa 2x dha wal fakkaataa dha waan ta'eef 2x resu 7 minus 8 maal ta'a wal hir'isuutu jijjiirama waan ta'eef 7 minus 8 inni jijjiira kanaafu minus 1 minus 1 haala kanaan kaa'uu hin dandeenyu garuu maal goona 1 over 2x jennee kenna jechuudha 1 over 2x jennee kenna g echiin maal ta'a b reessu 2x divided by b jedha kanaafu isa kana haala kan hin barreessu dandeenya b reessu 2x over b jechuu dandeenya garuu ammoo kunis waan ofirraa qaba kanaafu haala kan hin barreessina b 2x minus 1 jennee barreessina jechuudha.
haala kanaan jijjiiramu inni kun gara hiruutti jijjiiruu qabna jalqaba irratti. Inni kun ammoo 5:5 × 2n. Kanaafuu isa kana haala kamiin barreessuu dandeenya? 5 × 2n meeqa? 10n jennee barreessina. Haala kanaan salphisuu dandeenya isa kana. Jeen isa kanas maal goona y fi x waliin baay'isuudha jechuudha. B reessuu y times x jechuun yx jennee kenna. K isa kanas maal goona walumaan baay'isuudha inni kunis 3 fi -2 waliin baay'isu meeqa ta'a? 7 reessuu -6 yeroo waliin baay'isnutti. Liin isa kanas walumaan baay'isuudha. A akkuma jiru fudhannee 3x times 2 6x. Ereessu 6x ta'a jechuudha. Kanaafuu isa kana haala kanaan lawwiiwwan isaa qabannaan seeroo isaa qabannaan simplifaay godhuudhaaf baay'ee salphataa. Kanaafuu seerota sanniin seeraan irra deebitanii dubbisanii qabatuu qabdanii. Lammaffaa irratti write each of the following with a prime number as their base. Maal godheedhaa? Beezii isaanii prime number godhii barreessedha. Kanaafuu isa kana yeroo barreessinutti 81 jechuun 81 kan nuuf kennu jalqaba irratti maalidha? 9 baay'isuu 9. Kanaafuu 9 square jennee barreessuu dandeenya. 9 square yeroo goonutti inni kun piraayimiidha. 9 kun piraayimiidha moo piraayimii isa jedhu ilaaluu qabna. Piraayimii ta'uu hin danda'u inni kun maaliifi? Piraayimii jechuun lakkoofsa ofii fi tokkoof qofa hiramu jechuudha. Mataa isaatii fi tokkoof qofa kan hiramu. Garuu inni kun tokkoof hiramuu danda'a, 3 hiramuu danda'a, 9 hiramuu danda'a, 9. Kanaafuu piraayimii ta'uu hin danda'u. Inni kun koompoziitiidha. Ammas maal godhuu qabna? 9 kana haala kamiin barreessuu dandeenya? 3 square'iin 9 ta'a jechuudha. Addisaatti 2 waan jiruuf 2 dhaan baay'isa. Kanaafuu isa kana 3:4 jennee barreessuu dandeenya jechuudha. Haala kanaan salphisnee kaa'uu dandeenya. B irratti 16 ammoo haala kamiin barreessuu dandeenya? 4 square jechuu dandeenya jalqaba irratti. 4 square jennee barreessuu dandeenya. Haa barreessinu 4 square. 4 square jechuun kophaa isaatti maal ta'a? 16 jechuudha. Inni jalaas 4 square ta'ee paawarii isaa haaluma jiruun barreessina waan ta'eef 2x plus 3 ka jalaa 2x minus 3. Kanaafuu isa kana haala kamiin barreessuu dandeenya? 2 kana kan lamaan yoo baay'isna, 2 jalaa kanas kan lamaan yoo baay'isna. Kanaafuu 4 reessuu maal ta'a? 2x 4x plus 2 times 3 6 over 4 reessuu isa kanas 2 kana yeroo 2x dhaan baay'isnu 4x minus jira waan ta'eef 2 times 3 6 ta'a jechuudha. Kanaafuu isa kana beezii isaa ilaaluu qabna jalqaba. Beeziin kun 4dha. Asittis 4dha. Kanaafuu inni kun piraayimiidha moo koompoziitii isa jedhu yeroo ilaallu koompoziitiidha. Piraayimii hin taane jechuudha. Kanaafuu 4 kan ammas deebinee eksponentii isaa akkuma jirutti goone maal barreessina? Isa kana 2:2 jechuu dandeenya. 2:2 4dha waan ta'eef times 4x plus 6 over isa kanas 2:2 into paawarii maal jennee barreessina? 4x minus 6 jennee barreessina jechuudha haala kanaan. Kanaafuu isa kana yeroo waliin baay'isnutti 2 ni fudhanna. San booda 2 kana ammas deebinee kanniin lamaaniin baay'isna jechuudha. 2 times 4 8x plus 2 times 6 12 over 2:2 times 4x 8x minus 2 times 6 12. Isa kana amma lama deeffannee jira. Piraayimii ta'ee jira jechuudha. Lamaan piraayimii ta'ee jira waan ta'eef beeziin isaa akkuma arginu wal nuuf fakkaatee jira. Isa kana haala kanaan ammattuu itti godhatuu dandeenya. Dhiisnus omaarra keessachuudha. Kanaafuu 2:2 paawarii kana walirraa hidhasna waan ta'eef 8x plus 12 ammattuu itti godhannuuti minus kan jalaa 8x minus 12.
kanaafuu isa kana amma kan gubbaa kana waliin baay'isuu qabna jechuudha. Kanaafuu tuureessuu jennee maal goona 8x akkuma jirutti barreeffanna 8x plus 12 maayinasii kan amma keessa baay'isuu qabna isa kana keessa baay'isuu qabna jechuudha. Kanaanis baay'isuu qabna. Kanaafuu maayinas 8x ta'e yeroo waliin baay'isnu pilaas jira waan ta'eefas inni kun poozitiiv akka ta'e inni beekna barreeffama waan ta'eef poozitiivni haaluma kanaan ta'a jechuudha. Poozitiiv jira garuu maayinasii ta'a yeroo waliin baay'isnu maayinasii kana immoo maayinasii yeroo baay'isnu pilaas ta'a pilaas 12. Kanaafuu isa kana yeroo waliif fidannu inni kun poozitiiva inni kun negatiiv kanaafuu waliin balleessuu dandeenya. Tuureessuu kanaafuu inni kun ammoo poozitiiva inni kunis poozitiiv olii edaana meeqa ta'a 24 ta'a jechuudha. Haala kanaan tuureessuu 24 ta'ee barraa'uu danda'a jechuudha yeroo salphisnutti. Inni xaanu si ammoo haala kamiin barreessina isa kana 49 isa jedhu maal ta'a 7 square ta'a 7 square times x x waan jiruuf paawarii isaa x goona 7 square yeroo jennu 49 qofa bakka bu'a x haaluma jirtu jechuudha. Inni jira 7 minus reessuu y. Kanaafuu isa kana maal jechuu dandeenya 7 2 times x 2x over 7 raised to y 7 raised to y jennee barreessina jechuudha. Kanaafuu isa kana ammoo wal fakkeeffannee jira. Akkasumas torba piraayimii ta'ee jira maalii fi ofii fi tokkoof qofa jira waan ta'eef san booda 7 ni fudhannaa 2x minus y jennee barreessina jechuudha. Haala kanaan salphisnee barreessuu dandeenya. D hojjechuudhaaf 64 jalqaba gara 4 taa'ee jiran beezii isaa 4 yeroo goonutti meeqa ta'a 4 reessuu siriitu 64 nuu kennaa jechuudha. 4 reessuu sirii paawariin isaa A dha taayimsi 4 reessuu A. Isa kana haala kamiin barreessuu dandeenya 4 reessuu 3 taayimsi A 3 A taayimsi 4 reessuu A. Garuu ammoo inni kun amma salphatee hin jiru maaliifi 4 gara koompoziitiitti jijjiirame malee gara piraayimiitti hin jijjiiramne jechuudha. Maaltu beeziin isaa? Kanaafuu 4 ammoo haala kamiin barreessuu dandeenya 4 2 reessuu 2 jennee barreessuu dandeenya 2 reessuu 2 3 A times inni kun ammoo 2 reessuu 2 2 reessuu 2 times reessuu A. Kanaafuu isa kana haala kamiin barreessina 2 reessuu 2 times 3 6 A times 2 reessuu 2 times A 2 A jennee barreessina jechuudha. San booda inni kun baay'isuun jira waan ta'eef maal goona lamaan keessaa tokko fudhannee beezii isaa eksponentii isaa walii edaanaa jechuudha. Beezii keessaa tokko fudhannee 2 fudhannee san booda 6 A plus 2 A maal ta'a 2 reessuu 6 times 2 8 ta'a jechuudha. 2 reessuu 8 jennee barreessuu dandeenya jechuudha isa kana yeroo salphisnutti. Sadaffaan ammoo maal jedhaa? Remove the brackets from each of the following expressions. Maal godhedhaa? Brackettii irraa move godhedhaa jechuudha. Remove godhedha. Kanaafuu isa kana irratti yeroo ilaalutti isa kana remove godhuudhaaf brackettii irraa baasuudhaaf tuuntuun isa kanas iskweerii gootii kanas sadanuu iskweerii gootii jechuudha. Kanaafuu iskweerii goonu x iskweer y iskweer z iskweer jennee haala kanaan marisaatu iskweerii goonee barreessinaa jechuudha isa kana yeroo biraakettii irraa riimuuf goonutti. Isa itti aanu ammoo kunis 5 kun maraafuun dhaabata waan ta'eef 2 yeroo 5 yeroo baay'isu meeqa ta'a 32 a raised to 5 raised to 5 jennee haaluma kanaan barreessina. B square raised to 5 jechuun inni kun maaltu qaba? Waliin baasuu qaba jechuudha. B square dha waan ta'eef B raised to 10 jennaan. Inni kun 2 asii waan jirtuuf 2 tun 5 baay'isaniitiif haala kanaan salphatu danda'a jechuudha inni kun. Isa kana ammoo haala kamiin salphisuu dandeenya? Jalqaba irratti lakkoofsa keessa jiru kan hiruu ni dandeenya. Karaa lamaan hojjechuu dandeenya jechuudha lakkoofsa kana. Jalqaba irratti lakkoofsa kana adda addaan kophaa kophaatti maal goona? Iskweerii goona yoo barbaadne. Yookiin ammoo lakkoofsa keessa jiru kun jijjiirama waan of biraa hin qabneef akkuma jirutti hirree san booda iskweerii godhuu dandeenya jechuudha. Mee karaa lamaan hojjennu. Isa kana kophaa kophaatti yookaan iskweerii goonu taatee sagal iskweerii yeroo goonu 81 ta'a.
sadi ammoo iskiriin yeroo goonu sagal ta'a meeqa ta'a lama ta'a jechuudha soorii meeqa ta'a sagal ta'a maaliif 81 sagalii fi yeroo hirruu sagal ta'a jechuudha san booda yookiin ammoo karaa lammaffaa ammoo haala kamiin hojjechuu dandeenya sagal hirruu sadii meeqa ta'a sadii ta'a jechuudha sadii iskiriin yeroo goonu ammoo meeqa ta'a sagal ta'a kanaafuu deebiin isaa karaa lamaan inuu tokkuma nuuf dhufaa jechuudha karaa lamaan inuu hojjechuu dandeenya addii irratti ammoo. Maal jedhaa maayinas 2 over 2 reessu amma isa kana wal hiruu hin dandeenyu maaliifi jijjiiramaaf bira qaba waan ta'eef hiruu hin dandeenyu jechuudha isa kana kanaafuu inni kun 6 kun maraafuu hin dhaabata maayinasii dhaafis ni dhaabata 2 dhaafis 2n dhaafis ni dhaabata kanaafuu maraanuu yeroo baay'isutti maayinasii lakkoofsa ivaniidha yoo kan baay'isu ta'e poozitiiva ta'e jennee jirra kanaafuu lakkoofsi kun poozitiiva ta'a jechuudha yeroo bu'u kanaafuu 2 reessu 6. Meeqa ta'a 64 ta'a jechuudha tu kana si'a jaha yoo kan baay'isu ta'e inni jalaas maal ta'a 64 inni ammoo maal ta'a inni reessu 6 ta'a jechuudha haala kanaan isa kana barreessuu dandeenya garuu lakkoofsa kana salphisuus ni dandeenya haala kanaan asittis dhiisuu dandeenya jechuudha maaliifi remove. Biraakettii riimuuf godhe jedha waan ta'eef kanaafuu haaluma kana riimuuf goonee dhiisuu dandeenya garuu simplifaay yookaan goonuu taatee sii jechuudha aga sii aga naayiniitti deemuu dandeenya isa kanas salphisnee kaa'uu dandeenya jechuudha. 64 yoo salphisnee waan over inni reessu 6 jennee kaa'uu dandeenya garuu ammoo maal godhuu hin dandeenyu isa kana akka ajajaatti yookaan deemuu taate. Salphisiin jenne riimuuf godhe jiraachuu biraakettii qofa riimuuf irra goonee dhiisuu dandeenya kanaafuu haala saniin yoo barbaanne salphisuu dandeenya yookiin ammoo yoo dhiisnes homaa rakkoon qabaatu jechuudha maaliifi biraakettii riimuuf godhuu dandeenya dhiisnetu maal. Afraffaan simplify and give your answer in simplest rational number simplify godhiiti akkasumas salphisii kaayeedha akka raashinaaliitti kanaafuu isa kana yeroo salphisnutti. Inni kun paawariin isaa 0 ta'ee jira waan ta'eef maal ta'a 1 ta'a jechuudha. Inni itti aanu ammoo maal ta'a hin jijjiirama. 3 gara gubbaa aansinee 8 ammoo gara jalaa finnee sababoota maal goona iskeerii goona. Kanaafuu 3 gara gubbaa yeroo finnee iskeerii goonu meeqa taatii 9 over 8 ammoo gara jalaa finnee yeroo iskeerii goonu 64. Haala kanaan barreessuu dandeenya jechuudha. Inni kun kana caala waan nu salphatu hin dandeenyeef asuma dhaabuu dandeenya. Inni itti aanu ammoo. 1 over 4 reessu minus 3 into minus 1 isa kana haala kamiin hojjenna jalqaba irratti lakkoofsa jalaa kana akkuma jirutti akka lakkoofsa tokkootti yaadne adeemna kanaafuu maal goona isa san gubbaa finnaa jechuudha akkuma jirutti paawarii isaa wajjin 4 reessu minus 3 over 1 the power 1 kanaafuu lakkoofsi kun maal ta'a isa kana waanidhaaf yeroo hirruu lakkoofsa kamiyyuu waanidhaaf yeroo hirruu maal ta'a waan hima ta'a jechuudha lakkoofsumsa ta'a kanaafuu 4 reessuu maayinas 3 reessuu waan jechuun isuma ta'a jechuudha kanaafuu amma isa kanas maal godhuu qabna jijjiiruu qabna inni kun haala kamiin jijjiirama 1 over 4 reessuu 3 meeqa ta'a 1 over 64 ta'a jechuudha haala kanaan haqa asiitti deemnee salphisuu dandeenya isa kana diin ammoo maayinasuu. Reessu minus 5 kanaafuu isa kana maal goona haaluma jiruun minus 2 kana 1 over minus 2 minusii inni baay'isa waan ta'eef 5 goona jechuudha inni kun yeroo jijjiiramu haala kanaan jijjiiramu san booda inni kun 1 over minus 2 5 kun oodiidha waan ta'eef maayinasii ta'a lakkoofsa jalaa kun maayinas jennee san booda 2 kana si'a 5 yeroo baay'isu meeqa ta'a 32 ta'a jechuudha 1 over maayinas 32 yookiin ammoo maal jennaani maayinas 1 over 32 jennee barreessuu dandeenya jechuudha haala kanaan salphisuu dandeenya iin maal jedhaa 3 x square reessu maayinas 3 kanaafuu maayinas 3 tun lamaaniifuu hin dhaabatte jechuudha 3 dhaafi. X square dhaafis hin dhaabatte kanaafuu haala kamiin barreessina 1 over 3 x square reessu 3 kanaafuu 1 over 3 si'a 3 yeroo baay'isnu 27 x ammoo x 2 times 3 6 ta'a jechuudha kanaafuu haala kanaan barreessuu dandeenya isa kana.